Allahu akbar. Maasha Allah mabruuk. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Saara. Waalaikum salaam warahmatullahi. Li'awwal marra duniyaa irratti hadha salaamu alaikum siin jedhe. Salaamu alaikum hin jenne siin qara. Gadhisee si jalaa qabu malee. Fadha. Rabbii ta'uu. Akka rabbiin hin taane. Akka rabbiin hin taane. Akka ilma rabbii illee hin taane. Akka ilma rabbii illee hin taane. Ragaa bahee. Ragaa bahee. Amanee. Amanee. Fudheera. Fudheera. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Saadiq Allah. Abdi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allahu Allah. akbar. Masha Allahu Allah. akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu ما شاء akbar. الله ما شاء الله تبارك الله. Barakallahu ما شاء fiikum. الله. Allahu akbar. تبارك Allahu الرحمن. akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ayyee harkaan Hedduu nama qabatillee gammachiisa asumaan. wallaahi alcaazim. Harka mirgaa kan kee dabarsadee bakkana. Ashhadu Ashhadu Allah ilaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah rasuulallah wa anna Isa wa anna Isa Abdullahi Abdullaahi wa rasuluhu wa rasuuluhu wa kalimatuhu wa kalimatuhu alqaaha alqaaha ila Maryam ilaa Maryam wa ruuhun minhu wa ruuhun min wal jannatu wal jannatu haqqun haqqun wan naaru wan naaru haqqun. haqqun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Isuma Oromiffaan naa jetta. Allahu akbar. Haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee Rabbii tokkicha malee ka biroo akka hin jirre ka biroo akka hin jirre ka biroo akka hin jirre ragaa baya. ragaa baha. Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu ragaa baya. ragaa baha. Iisaan Iisaa yookaan Iyyasuus Kiristoos yookaan Iyyasuus Kiristoos gabricha Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii kabajamaa ta'uu ergamaa Rabbii kabajamaa ta'uu akka Rabbiin hin taane akka Rabbiin hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane ragaa bahee ragaa bahee amanee amanee fudheera. fudheera. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Rabbiin barakaa si haa godhu. Rabbiin sabaata si haa kennu. Isinatti Rabbiin sabaata isinii haa kennu. Masqalii ofirraa qabda reekiyya. Masqalii ofirraa qabda. Hin qabu. Mana keessa jiraa fi dhiyoo mana keessa illee jira. Barakallahu fiik. Maasha Allah. Allahu akbar. Sin deebi'a. Jazakumullahu khairan obboleeyyan keenya gifteeronni hadha nu boonsitanii haqiiqaa ulfaadhaa nu galatoomaa jazakallahu khairan yoo akkana ijoollee mu'alliftoota ramadaana kanaan anaa dhufuu isaanii leenca gootan leenca ta'a isiniin jenna waan biraa waan jedhee rabbiin isinii kadhu isinin duubatti isinii kadha malee isin isin hafotti jechatu na hanqate wallahi naa ulfaadhaa saadiq naa ulfaadhaa abdiin ulfaadhaa hundi keessanuu galatooma namni habaaboo irraa kaatanii Hamma waan dandeettanii kennaattan hunda keessanuu Rabbi isin haa galatoonfatu jedhaati. Saaraa. Okko. Maqaa biraa ka jaalattu jira moo maquma kee Saaraadhaan illee yoo teesse Saaraanis maqaa bareeda. Waan tokko rakkoon hin jiru. Lakkii kana naa wayya yoo ati jette illee laa umaane dhoorkaan takka hin jiru nu bira. Ka uummanni haa maratatu. Biyyattiin dhala ati dhugumaan Oromoo kana garaa raasuuf taata nan fakkaate. Ka uummata ani ka warri koo naa baasedha. Ilmaan musliimaa kan naa baasan ka isaan naa muratan tole jedhee nan fudhadha. Anis Saara badhiisa. Maqaa bareeda. Maal jettan sheekota? Asiyaa. Anammootu waan jedhu qaba baaba. Asiyaa. Waalaikum salaam. Mee Asiyaa caqafnaati. Asiyaa maal jettan isin? Bas xiqqishoo naa eegaa ijoollee wajjin jira. Tole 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 abshir abshir. Ayyee kee beekii jedhe. Anammootu waan argitaniitiin maatiin isii duniyaa isii waa hunda isii irraa jarraduuhaa min kulli shay. Kanaaf haajaraa itti baasaan ofii kiyya ofii haajaraa yoo itti yoo toleef waan jedheef dhiifamu yoo isiin jaalatte. Saaraan obboleetti haajaraati. Isiin uf Lamaanuu kenniteetti. jaartii Isiin lamaanuu jaartii nabiyyuu haatini abbaan koo kanaa baasan kana hadha waan dhalataaruuf hawaasa muslimaatii kenne carraa kana jette. Sheekolee nuu dhoggitee bara. Nuuyyuu nu dhoggitee hawaasaa kennitee laalaara. Aangoo isiin naan kennine anuu harkaan kaa'u jedhee laalaara achumatti. Dhiise baqqaan. Laala bareeda tantee bareeda laa atillee muslima san keessaa tokko warra isiin uf kennite keessaa atillee tokko. Hundi keessanuu tokkuma. Filadhaa ka uummanni jedhee. Naa obsi naa obsi akkasumatti. Eski Saaraa niif Zaharaan tokko maaf shiraa. Saaraa jedha. Maqaa jaartii Nabiyyullaahi Ibraahim Saaraan kanaaf Saaraan maqaa bareeda. Jijjiiramuun isaallee guddaa waan biraallee waan hin finneef Saarama irratti haadhiif nu isiniin jedha hundi keessanuu maal jettan ijoollee? Galatooma. Anillee Saarama filadha ustaazi. Ka biraa ammoo jaarsi isii gaafa fuudhe itti haa baafatu hadha nu kanuma itti baafne bira Galatooma. Walii gallee Hajaraan illee Hajaraan Walii galle. Walii Hajaraan illee galle. gallu Lafa geessuun barbaanne bara kanaaf hajaraa itti baase. Waluma Hajaraan ibsaarraa walii maaliin beektaa mimaatu. Okkoo kanaafuu bakka sani Ibraahim irraa fageessuun barbaanne. Saaraa qissaa jaaladheef qabas waan qabadhes qaba ammallee. Tokkoffaa na'ama hajarat ilal islaam waan warraatti waan ati jetteef illee bareeda. Seenaan maqaa maqaa ammoo guddaan haadha maqaa haadhaan biyyoota fudhatte waan taateef achumarra naa dhaabe rakkinni hin jiru. Abshir. Jazakallahu khairan. Lammaffaa goonee illee fayyadamna. Ijoolleen barqaraa maqaa 3 4 qabdi ijoolleen boonsaadha. Yoo si boonsine jenne lamuu nama biraa wanna gooti haa akkanumatti teettu akka boonsinu isiin akka hin dhageenye. Nu dhageette garuu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Maasha Allah mabruuk. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Saaraa. Waalaikum salaam warahmatullahi. Li'awwal marra duniyaa irratti hadha salaamu alaikum siin jedhe salaamu alaikum hin jenne siin qara. Cadhisee si jalaa qabu malee. Fadha.